Laaluu feetanii? Wallaahi dubbisuu feetanii? Dubbisuu feetanii? Kama dhugamu? Baay'ee yaadda immoo viidiyoo jara waraabdanii ciccirtanii follow fi likeiin guddifachuuf fedhiin keessan maal? Hin gammaddaniif moo hin gadditan? Waaliif laaluu barbaaddan? Ka dhugaa Rabbi isin argu hima. Gammachuu ibsatuufi? Wallaahi. Gammachuu ibsatuufi moo ciccirtanii YouTube irra geessisanii ilmoo keessanii aannan hin bituufi? Wal keessaa bara warra jala taa'ee nama laalu kun. Kamiif likeiin shaqqalachuufi moo follown shaqqalachuufi moo ilmoo keessanii aannan hin bituufi moo jarumaa gammaddan? Addaan baasaa. Amma dansaa Rabbi si haa milkeessu. Rabbi si haa milkeessu. Rabbi si haa milkeessu. Gammachuudha. 3,100 nan awwaaxxa'u ka. Biyaansi 4,000 ol seenaa ka. 4,000 ol seenaa. Koofiyaa guutaa ishii giiftii xixiqqaa. Koofiyaa guutaa isin garsiisa deeme. Maal rakkoo qabama? Obboleewwan keessani isintu walitti fuudhe. Isintu walitti fuudhe. Gamaa gamanaa suuraa walii hiitanii ijoollee miira keessa galchitanii ittiin jala teettanii baatii meeqa azabamtanii akka jarri wal fuudhu miira keessa galchitanii warri godhe isin warra deeggaruuf warra faarsu. Allaattii kaayattanii billaacha kaayattanii warri walii fuudhe isinii bar Hawwii tiyya, thank you. Qooda leencaa qabdu isin warri TikTokii Ibsaa fi Makii wal fuudhu irratti. Ifaajee qabdu, haadhaaf abbaa caalaa ifaajee walitti chuu jettanii ijoollee ganaa fiideen quufin kunoo walitti chuu jettanii amma wal hammattee rafaa jirti. Eenyu mooyate bara? Isin warri TikTokii kun balaa bara, wallaahi dhali. Yaa haanu. Haanuu yeelaa dhufee taate. Haanuun tun baay'ee jara jaalatti. Akka jarri guyyaa kana arganiif aarsaan isin hin kafalin hin jiru, wallaahi dhali. Rabbi obboleettii akka Makiif Ibsishaa kennee kana isinii haa kennu. Anallee kunoo Hawwii naa kenne. Obboleettii gaggaarii. Wallaahi, wallaahi. Akka ijoolleen tun bakka kana geettuuf aarsaan haanuun tun hin kafalin hin jirtu. Wallaahi kama dhugaati. An sobee namaan faarsu, kama dhugaati. Wallaahi dhali. Ibin akka mooraaliin ittiin dhagayamneef yoo anaaf Makii wajji taphannu leencan jalan na garafaa turte bar. Ibsishaa soddaan sodaadha jettee minaamin. Dhimma taaggaza kaan maal waare. Baga hawwiin kee galma sii gahe lubbuu, wallaahi. Baga gammadde. Ka jaralee rakkoo miti, baguma ifaajeen kee galma sii gahe, wallaahi lashi habiibti. Amma ta birallee finnuuree hin gurgurta. Moo jaruma bakkaan geetta. Maqaa mucaa Makii Kaalid jedhan asumaanuu qabadha. Haadha Kaalid jedhani gaafa yoo isiin dhufte. Haadha Kaalid jedhani iccitiidha ammoo asini nutti himen jenna. Sinin isaa silaa isin oduun qabattani ummata qalqala. Kanaaf waa isinitti himu jira bara. Wallaahi kama dhugaa. Kaalid. Haadha Kaalid jedhani ishii bira dhaqa. Ol guutaa, 4,000 guutuu kaatani. 5,000 guuta. Haadha Kaalid bira. Haadha Kaalidiif abbaa Kaalid laaluu barbaaddani. Akkasi. Shugguux illeen dagatame, Ibsaa Goolleen dagatame, amma booda haadha Kaalid, abbaa Kaalid. Masha Allah. Dhiira argachuu fedha yaan jarri. Jarri akkamii jira? Yoo dubartii taate hoo jedhanii yaaduun hin jiru. Haadha Kaalid jedhan. Maqaa bareedaa? Sadaqaa maa addaan dhaabdarree? Koofiyaa guutaa deemee isin garsiisa, nama 400 qofaa isin dhufe. Ani waan jedherraa yoo isin koofiyaa tana guunne osoo isin nama 4,000 fi 10,000 taatanii isin hin garsiisu. Copy linkii godhatanii copy linkii. Sartuu, thank you so much. Ee, jabaadha, jabaadha, koofiyaa guutaa. Koofiyaa guutaa, jabaadha, xiqqoo isin hafe. Koofiyaa gad tuttuqaa harkaan. Laa ilaaha illallah, ummatuma kanaa wajji maal abbaa kiyyattaa gubadhe. Koofiyaan guuttanii. Hawwiitii ya Rabbi si haa milkeessu. Na jalaa miidhamtaa dhiisii soddaati wallaahi. Networkiin na qaqqabaa raatin. Hawwii follow naa godha. Haanuu follow godha, kunoo nama 2,000, 3,000, 3,700 jirtan. Indee namni kun 4,000 guutee deemee garsiisuus. Copy linkii 4,000 guuttanii. Fiduu kama dhugaa. Isinii fidaa. Jabaadhaa, koofiyaa guutaa ishee. Hawwii fi Haanuu gargaara namni bira. Yoo jari lamaan qofti guutan messengeraan agarsiisa. Viidiyoolee jarumaa ergaaf. Gargaari kabirallee maal maal shugguxii keenya ibsaa keenya jettee jala fiidee copy link tap tap godhaan turre. Jara qofa kophatti qaba. Jara qofa kophatti jaalata. Erbeewwan. Kenni hin kennitaa guuti gargar jira lamaan. Idaa qaban jira lamaan kophaa ofii. Hinde. Wallaahi nuti ya rabbi si haa milkeessu. Rabbi si haa milkeessu. Sila koofiyaan hin guutamu uma kennama. Eessa koofiyaan naannoo akka kenne. Eessa dhaqannaan ta'e. Haanuu tiyya waan ati milkoofte naa wallaan habiibti. Rabbi si haa milkeessu. Rabbi si haa milkeessu. Yebaalewa. Rabbi si haa milkeessu habiibti. Thank you so much. Koofiyaan guutamuu dide akkam abbaa kiyya godharee. Ijoolleen na jalaa miidhamte nama lama qofaan miidhamaa jiran wallah. Namni 300,000 as taa'u kun forjiidi moo homa takka rabbi ittiin beeku moo laaluun fedhan moo maali? Neetworkiin na qaqqabaara. Neetworkiin miira keessa galee na qaqqabaara. Akka isin hin laalleef hin waanye. Waanyetti waanyetti ni hin waanye neetworkichi. Ijoollee na jalaa miidhamtee gargaaraan jirtanii deemuure. Nu garsiisii. Gargaaraa ka koofiyaa takka takka kenna. Ijoolleen biyya Araballee kennaa ka push push irraa argattan koofiyaa takka takka. Wal gargaari ee jetti hundisi. Koofiyaa takka takka nama 10n kenninaan guuttanii bar. Hundi koofiyaa አንድ አንድ koofiyaa መስጠት ያቅታችኋል nama kana hundaan. Jarri sadiin qofti idaa qabdi. Hawwi, Haanu, Yebaalewa. Wallahi kophaa ofii na jalaa miidhamanii. Ee bilaak akkatti gargaara ee bilaakiti ya rabbi si haa milkeessu. Hawwi ya rabbi si haa milkeessu. Haanuu rabbi si haa milkeessu. Yebaalewa ee wal gargaara akkasitti teettanii ilaalina. Meeqaan geettan? Samiir rabbi si haa milkeessu. Akkasii wal gargaara. Kofiyaa guunnee deemnee ilaalla. Tiraanispoortii bar. Gubboo fi miti bar tiraanispoortii nan awwaaxxa'u kama mana soddaa harka qullaa dhaqaareesh. Asiira wayii fiduuf hin qabu moo? Asiira wayii fidee fi itti ol dhaqa hin qabu. Kana iidatti fixadhe birri. Inde kaffaltanii ilaalta jechuudha. Akkasii bar. Isin ofillee amma isin osoo qaamaan as jiraattanii harka qullaa dhaqxanii asiira wayii harka qabatanii dhaqxanii waan dhugan wayii Miriindaa Itoophiyaatti amma miriindaa, viintoo, maangoo, aannan waan garaagaraa qopheeffatanii dhaqan harka qullaa mana mushurraan dhaqanii. Maa faaraa taatan isin amma? Akka waan namni gubboo isin gaafateetitti maa yaaddan? Kenni waa harka qabadhee dhaqee dhugaa haasofsiisee si garsiisa jechuudha. Hin kennitu taanaan anti yaafuu miskiinaa biyya baqaa jira akkamitti mana mushurraa dhaqa saalfadhe? Ee dhugaa keeti dhugaan kee hin badin ka dhugaa keeti jette sun. Thank you commentii kee arge baay'ee natti tole akkasi. Wallahi akkasi. Akkas harka duwwaa mana mushuraa dhaquun hin dabbara hin ulfaata. Umar kofiyaa kennaa jennaan onnee kenne tokko aboo addunyaan si haa jaalattu. Akkam goonaree isinillee guutuu dadhabdanii anillee harka qullaa ta'e. Furmaanni keenya maali jetta nama? Haa deemure. Koppiliinkii meeqan geettan hayyee? Akka keessan hin ta'u. Garuu guutuu kaatanii bara osoo jabaattanii namni isin gargaaru jiraate. Hawwiiti ya rabbi waan kee haa dubbatu wallaahi. Rabbi si haa milkeessu, rabbi si haa milkeessu, anatti milkoofte naa wallala. Ani leenca hin jenne bar wallaahi mangistiti waan ati milkoofte naa wallalan habiibti rabbi si haa milkeessu wallaahi. Addunyaa akiraan tee haa guuttamtu wallaahi. Maa lubbuu gaafa 20 ta'u abeellamaa qaba bar amma guyyaa sanii mooyama akkam taare. Rabbi si haa milkeessu garuu maa guyyaa beellamaatiif siin hin jenne dhiyoo kana koomentii jalatti. Ani koo hordoftoonni kee kun afaan Oromoon beekan baar Ingiliffa barreessanii rakkadhe. Afaan Arabiitiif afaan Oromoo barreessan rakkoon kana an Ingiliffa hin beeku Arabii hin beeku. Wallah rabbi yaadaa muraada kee sii haa guutu wallah. Aboo mucattiin nana ta ati yaadde miti ati yaadillee siif haa taatu wallahi dhaziin. Milkaa'uu kee malee waan ati milkooften haa wallalan wallahi dhaziin hawwii tiyya rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu. Wallah haanuu tiyya rabbi si haa milkeessu. Hawwii tiyya rabbi waan kee haa dubbatu aboo. Leencittii tiyya homuu sin danda'in wallahi dhaziin homuu sin danda'in hafuurri kee haa urgaa'u. Haanuu tiyya rabbi si haa milkeessu yenee widdoch milkaa'aa isin wallahi dhaziin. Wanni isin yaaddanii fi wanni isin kaayyeffattan hundi isiniif haa ta'u wallahi. Waan isin yaaddaniif ta isin yaaddanillee rabbi isiniif haa ta'u. Waan isin jaalattaniif waan isin jaalattu kaaliin isinii haa kennu wallahi. Rabbi isin haa milkeessu. Deemi jetti gareen as jalaa. Hin deemu. Hawwiin ikkoo. Obboleettii tiyya qaalii soddaati dhabarisi haa deemeetiin makki isin garsiisu leencinaan kennine wallaahi. Inde koomentii haa barreessitu. Haa makki isin garsiisu leencinaan kennine hawwiin. Sijjamar isin giiftii ana qofaa kennitiyyuu asirratti. This is best my love sister. Inde. Hin deemu, hin deemu. Kofiyaa guutta malee hin deemu. Kofiyaa guutaa isin jedhaa ture malee leencinaa kenna yoom jedhee an. Wallaahi hin deemu. Kofiyaa guutta malee deemetum isin agarsiisu abadan. Amma shaqqaladhe kuno. Leenca osoo kofiyaa isin gadhu leenca argadhee miti. Ani osoo morma irraa muranii deemetum isin hin garsiisu yoo isin kofiyaan guunne. Kunoo no hin dhaqin jette. Kunoo koomentii isii argitanii hin dhaqin jette. Shuftu. Ani hin beeka bar giiftiin gisee naa kennamu maaliif kennamaa hin beeka. Nu garsiisi. Koofiyaa guutaa isin garsiisa. Ani koofiyaan jedhe. Inde booda ijoolleen aslii maqaa kennan leenca argata jettee haanatti taqawwamtuuf ani leenca kennaa isin garsiisa jira. Ana gowwaa na seetanii isin. Akkamitti ilmaan kiyya isin garsiisuuf leenca isin gaafadhaayyu si jammaran. Ani gaafas hin barannee jechuudha barkoo. Waggaa 27 baradhe baran. Doofaa wayii na seetanii ilmaan kiyya isin garsiisuuf leenca Oromoo gaafadhaa. Ayi baalem isinillee gaafan. Garuu koofiyaa kennitan isin garsiisa miskiinan jechuudha. Haanuuti yaa Rabbi si haa milkeessu. Rabbi si haa hafuurri kee haa urgaa'u. Hawwiiti yaa Rabbi si haa milkeessu. Rabbi si haa milkeessu. Koofiyaa guutaa isin garsiisa yoo guuttan. እኔ የጠየኳችሁት ኮፊያ ነው። ኮፊያ guutaa isin garsiisa. Giiftiin guguddaan hin ta'u. Giiftiin guguddaa ይሄ baga ramadaana irraa hafteedha. Kun ka faamiliiti. Ka koofiyaatiin malee. Kan isin garsiisu ኮፊያ ትንንሽ ነገር ነው። Waan ijaa waan jedhamu jira. Rabbi isin haa milkeessu wallah. Nama 4200 taatanii. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah. Nama 4200. Namni kun hundi amma girrigirri malaaluu dhufe. Dalagaan hin jiru. Laa ilaaha illallah. Haadha seenaa mana makii deemnu kottume. Qoya jaartiin ofii dullatti hin qabne dhaleetti yoo tanatti mari'adhe. Garuu haati seenaa tun maaliif hawaasa namni ol fuudhuun suuraan jala siiqxee si jala siiqxee si jala na siiqxee kaate? Maali? Jaartiin shawwaddee ina live jirti iyyuu live. Neetworkiin qabdu. Neetworkiin qabdu miskiina. Neetworkiin qabu? An jira barasi. Maal gootaa live seentaree keessummaa jira hin maratte. Ani koottuu bar asiin ijoollee bira haa deemnuuf koottu siin jedhe malee haati live xussuqu jettee asiin ija keessa na ilaaltu koottu siin hin jenne. Maal gootaatu inshaallah mata duree ijoollee godhatte ijoolleen lubbuu qabdi feema sa'aatirraan dhuftee dubbatachuu dandeessi. Maal si galche doktor ati intalaa kennatte hin ga'a. Amma haadha faaxee san kenne. Amma haa deemnu ajandaa haadha faaxee goona malee. Cattiin bakka godhatte khalaas nuti amma rafee rafee kunoo gammachuun fuulli na diimateen dhufe filterii qofan se'in. Hin gabbatte. Ee jechuun kaayyoo galma ga'e amma haadha faaxee qofa kennanna malee nuti maal goona. Sa'a barbaadanitti isaan haa dhufan. Osoma humna qabnu akaakayyuu arguuf deemna bar waggaa kana akaakaa nama nuun jedhu qabna. Umrii kanatti akaakayyuu arguun waan guddaa bar. Sani bar alhamdulillah ni'imaadha. Hiriyoonni keenya ilmaayyuu argaa hin jiran irra baay'ee. Kun jaarsa dhabee kun fuudha sodaatee taa'aa jira kophaa isa. Abshir amma heeruman hin fuudhani hunduu. Nu amma haadha faaxee kennanna inshaallah. Akkas fayyaa. Ati hin beektu isiin qayyattee waa hunda sirreeffattee yoo kana soddaan karaa si jiraati waan warra wal fuudheen irraa dubbatiin dubartiin akkanumaan hin qayyattu. Gizee jaarsi dhufuu ka'e yookaan daasporaa fidataa arti maal beekta? Timi naan Ati jetti. maa wajjin deemin? Maa wajjin deemin ati? Ani maalin yoo wajjin deemellee wayi poostatuun qabaare? Deemte? Mushurraa ati faaxee natti himteetti anatti. Maa wajjin deemanii siin jedhe. Irraa dhutaalin gaafiidha kun deebise. Ma nama raadhi ammaadhiif hin deemee biddarra ta'a inshaallah. Hai. Maan nagumaami? An dheedhii nyaatuun nuffeera afaan warra jimmaatitti. Na dabbareera. Bilchaataa nyaatu ganama dheedhii galgala dheedhii ganama dheedhii galgala hin barbaadu an bilchaataa nyaatuu barbaada Abiib. Hin deemtamoo giddiin geemii taphannee adabbiin si oofaadha faaxee wajjin. Tola deemtamoo geemii si moo'adhee deemtee qayyadde filadhu keessa. Fira qabdu ati miskiina ani firoonni kiyya guutuun Ameerikaa Kanaadaa jiran laa. Ana qofa. Inuma daalla. Yoon si mo'atiin doktora namaa miti. Maashaallah. Yoo mo'atame akkaman ta'a ijoollee namni na jala hin jiru. Hin deemtu. Deemtee qayyaddee dhufta waadaa seentee haadha faaxee bira akka kattee. Kama dhugaa sin jedha yookiin amma live irraa bahi. Nama 4500 as jira osoo namni giiftii sii kennuu jiraate tap tap nuuf si qaxaqata. Laa tap tapi namni nama ijoollee kan koo mo'atu hin jiru. Hin mootaa bakka giiftaroonni kan koo as jiran. Giiftarootuma keessa nu ilaala. Best of three dha family.